gadi hin bahinii, nama salsala hin laalinii. Maali jireenyi kiyya akkanaa? Jireenya namaa gadi. Mana namaa gisee dhaqe waan ajaa'ibaa soofaan isaanii. An mana eyni eyna eynaa kana as naa haaya agartee waan waliin fakkaatu. Diimaa fi gurraachaa fi biicaa fi orongaalee mana kana keessa naa kaa'ee mana kana keessaa gadi hin bahinii. Ammaan lasee qoymee ani intala Oromoo akkaan ta'e Rabbiin isirraa galche an mahajjaba uummata Arabaan nasee an Oromoodha. Bikkaan fedheen dhaqa gadi hin bahin jaame arra anaa fi haadhuu ammoo akkana kanarraa fuudhee agartee miti. Yoo afata mijilisa haaree yoo mana kaa'u baate anumaa fi isa isaa wajjin hin jiraadhu an. Wagguumaan beektu naan jaa. Dhiiseef musalsalaas. Ajaa'ibuma. Maal baruu jirtan? ألعب. Saarratti isin mana quraanaa mee maal gootan mee gisee dheeytan? نتبنى نقرأنا نشاقبنا نأدبنا. Bas kanuma. Waan biroo. نخطبنا. Akka gaarii qaraa jallaan ta'inaa jallaan ta'inaa akka gaariitti gisee mana quraanaa dheeytan agarteemi takkaffaa takkaffaa quraana akka gaarii qaraa mataana dhukkubsinaa abbaan keessanoo mataana dhukkubsee mataan kee qullaa sharshar na jaa mana kanarraa gadi hin bahin naan jaa akkaanaan mahjabaatee taa'ee egaa mana keessa kunoo waan saniin godhaan beeku waan taa'eefuma yaa rabbi nama akkamii wajji waliin na fidde haali ilaa za'aa tanaa dachiinoo za'aa meeqamee. Laalmee dachiin za'a sadiif deemtuu hin argine. Gizeetti bilbilanis tilifoona isaa hin kaasu. Yaa Hudaayyee. Ishti akke. Aanarra ifeefuu isaan dubbii karadha laal agarteemi dhiiraataas hin godhu. Antaleetuu isaan taate. Nama niyaati naa guute agarteemi nama waaliin an fedhe naa godheetu agarteemi isaaf godhu. Akka hiriyyaa tiyyatti argisee mana hiriyyaa tiyyaa dhaqee manni isaanii waan ajaa'ibaa qaba. Keessa seentii mana isaaniitirraa hin baatu. Mana isaanii bareedoomina. Jireenyi isaanii akkam jireenya laa shintii kana fakkaata. Jireenya shunkurtii dhilan fakkaatu. Kana jireenya gadi galoo gadi galoo kana keessa taa'ee isarraa hin sodaadha. Hin sodaadhu isarraa kanaan ni agartaa mi'arra hin sodaadhu isarraa. Dubbiin isa karadhaa'u. Gisee kaan dhiiraata godheetiif hin yaani. Isa dura cacee wayii jaarsi kiyya dadhabee dhufeen jaami akkuma nama bira hin dhaqin naan jee isanitti agartee mi anumaa fi isa anaa dhufu. Hin godhu yaadaas taa'ee maan isa eeggadhaan. Dachiin amma dalagaa za'a lamatti irraa ba'a. Kun amma dachiin za'a meeqaaf deemti? Za'a meeqaaf meeqaaf deemti? Mee za'a sadiif deemti. Sila amma za'a irraa ba'a. Dachiin amma za'a sadiif deemti. Ani fi hin bayinii nama bira hin dhaqinii naan jee agartee miti. Za'a keessa inni fi haasawaaf ganda keessa deemee haasawu jira. Tamaam. Ani immoo hin bahin naan jee manuma kana keessa taa'e. Taa'e egaa isaan eeggadha. Anaa dhufu har'a akkaan jeen arraan yaa shariif hin jeen YouTube shanis dalagadhee hin jeen nama dhiyaadhee hin waan takka takka namarraa baradhee dalagadhaan jeen hin bahin nama hin dhaqin waan takka arraa anaa dhufu shariif. Akka maraatutti hin kophaati gidaaraa wajjin haasa'u gidaaraa wajjin. من من Ana baba na bana. هاي. Hai maali qulfii fudhanne maa asirraa kanaan qulfii irra isa qulfii isaa isa darbe xiyyaan fayyaan qabu. ادخل بابا. Eh, ajaa'ib. لا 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 لا. Akami. يا جاية. Fayya. ايه ابا اخينا. Akami alhamdi. Abu bude ne wallahi wallahi ya alhamdi. Ah. Mali fuula garagalchiteette samal. Arra ishiin dubbis baa maltate mama maltas. Mal legami. ماما زعلانة Leesh. منك. Haramdi maal taate? Haati Hamdi yeroo takka ni kofalti, yeroo takka yeroo takka ni عشان gammadi, ما yeroo takka. خليتها تخرج، عشان ما خليتها تخرج. Leesh hay. Eenyuun beenjeen ani yeroo mataa takka mana keessa taa'ee mana hidhame taa'ee jeen mana keessaani. هي هي قالت Galeessa. Ana akkamiin jeen ana akkamiin jeen. Deemiiti yeroon galii. Ammas haasawaan yeroo filaan dabarsini oggulama haasawiiti akkasitti mana keetti galiin هي jeen. قالت لي هي قالت لي Maaltu isii aarsee fuula garagalchitee maaliif teessi? عشان انت زعلان ما خليتها تخرج. Usubee usubee isin gaafadhaati. Ati. Nama abbaa dura fiiguun ta'ini. Hayee maal? Ati dalagaa ta'e za'a lamatti irraa baasaami. Hay! Ati bar dalagaa irraa beetiin Shaanxaa kana agarteemi? Shaanxaa kana bakka takka irraa fadheetiin bakka sanii goree shaanxaa kana fidee dhufe. Maali? Badiin qabaa? Naa himi kaa. Yaani shaanxuma kana fiduu fi za'aa takka guutuu maqanii taatee. Hai, bar xiqqoo gaa namni gizee nama bira dhaqee waan akka shaanxaa kana nama bira kaayatee gizee shaanxaa kana fidee dhufe nama akkumatti fidaa shaanxaa jee fuudhee waan deemu takka jee nama nagee gaafatanii akkami jiruun biyya namaa akkami akkami qilleensi kun akkami jiruun akkami jettee kaasuuta akkasii gaggaafatee tuma akkasii suuteetti akka ariifachiisuutu biraa gabbaata malee shaanxaa nama bira kayyattee dhaftee shaanxuma kana boottee fiigaa dhufuun maali haadhaamti maali waani waaniin ani badii qabullee hanqumaan deemee shaanxaa fuudheetti qodhi bahe wanni biraa maali wanni si aarsee akkana si teessu kun. Naa himi haadhaamti inaariin namni laal oo aaran oo aaran dabarii dulooman inaariin laal gizee jaarsi si dhufe laal fuula bareedaa na'am malkii bareedaa jaarsa ahla wasaala jaanii malee akkama fuula garagalchitee fuula fuula gusadii akkanatti garagalchitee akkana gurraachomtee gisee xiqqoo wayina dhaggeeffama haati hamdii tun mee maal maaltu isii kana godhee ani waa'een amma yaadu jiru quba qabdaa mee jaartiin jettu maal maaltu isii kana godhee maali mee wanni akkasii godhe. Akkana jee. Mee maal kana danda'eeti oduu. Hai haadha hamdii mee akkamiin jeeti namni gizee akkasii jaarsii ol seenu fuula bareedaa haay akkam yaa jaarsa kiyya nagaa jaanii akkasitti akka gaariitti jaarsa dhiyeessanii gizee jaarsii akkasitti gattaa'e booda yaa jaarsa kiyya maal feete namaan jaa malee ati akkanumatti fuula garagalchitee mee haadha hamdii haa dadhabeetii dhufee bakka dalagaa seenii silaa gartee akka bar osoo dalaguu jiru laal jarri hojii dalagnu namarraan dhaabbatan laal akkatti bishaan dhiqaami akkana beekaa bakka tolchitee kan akkana laal sirraa as deemanii sirraa achi deemanii barkaf ol goonee tokkoffaa ol loleetii laal jidoo beekan uummanni akkana qabeetii jidoo gataa fi jaa akkanallee akkanatti si jaa waan irra akkanatti balaaxa kana akkana fiigee si jaa gurbaan. Akkasitti adda adda qabaniiti wallaahi haadha hamdii firaanii si kaamee mee amma dadhabee kaamee keetii mee waan akkaniiti akkasitti haa anillee akkasitti dalagaa irraa dhufee akkasitti haa teejoo jaasu na waan nyaataniiti fi waan akka adda addaa kana haa yaa jaarsa kiyya jaanii akkasii waan hojjan malee maali akkana fuula garagalchee taa'uun. Waan akkamiin kan? Iraata laaqana waanuma nyaatan kaa gizee jaarsi dalagaa irraa dhufe akkanatti yaa jaarsi kiyya jaanii wanta kana dura maali mee ati fuula garagalchitee taa'uun kun Akkasii dura dura waaniin an fedhu agarteemi waaniin an fedhu san naa godhiiti san booda hiraataa miti waan feete na gaafadhu. Hai waan feete naa himi asiifin godha. Waan feete naa himi asiifin godha. Ani jiru maal eenyu fin dalagaa. Eenyu fin dalagaa. Haaya galakkisi haa waan qabdu. Akkasii ta duraan duraa agartee miti mana kana akka namni na wajjin galle goote nama hunda yaaste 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 agartee miti akka bineensatti kophaa na hambiste. Hayyee hayyee. Mana qullaa maalirraan keessa mana qullaa afanii keessa hin jirre akka hiriyyaa hiyyetti agartee miti mana hirriibaa kophatti naa kaaye. Ajaa'iba! Hayyee hayyee Akkasitti ilaalfadhiis agartee miti akkasi manaan naa tarrisi. Akkasuma hin ta'u. Akkasi malee jiruu shilingii kana inni fakkaattu kana makaddaa dhisiiftu aburakis kana keessa annumaan hin teenye akkan hiriyyaa hiyyetti mana naa tolchi. Dhaggeeffadhu alhamdii. Waan inni dhaggeeffadhu maal isaati dubbiin takka illee siif hin galtu. Yaa dhaggeeffadhu taa'ee dhaggeeffadhu. Siif hin galtu takka illee dubbiin. Dhaggeeffadhu mee taa'eetii dhaggeeffadhu siif himaa. Maal? Dhaggeeffadhu. Haadha hamdii. Maal? Ati amma gadda keessa deddeemtee majlisa namaatii fi siree namaa laalte. Uummanni kun siimuu uummanni kun waan mee alaafis rabbiin akkas na haa godhu. Tati keessa jiru tana namni tana keessaa ni ba'a. Tana keessaa ni ba'a. Namni duraanuu isaanis taana kaayyataniiti tana keessaa obsanii tana keessaa ba'an nutis ni baana akkanatti hin teenyu ni baana boru majlisaa miti haadha majlisaa sii kaaye siree miti haadha siree abbaa siree asii kaayetiin haadha siree asii kaaye maal majlisaas majlisa abbaa majlisaa asii kaayetiin haadha majlisaa godha. Booba abbaan majlisa majlisni abbaa qaba. Jechuudha abba. Sireen abbaa qabdi afaan maaliin wajjin haasoyi. Afaan dirree dhawaatiin si hojjaa jiru. Ani beeku afaan warra dirree dhawaatis. Afaan kiyyaan si maana dhaggeeffadhu. Mana hirriibaa qobannaa kaayi. Dhaggeeffadhu Aamina. Eeywa. Aamina Fannis deemtee. qobannaa kaayi. Ani kanuma haddaara kashaatana keessa taa'u mana simita qullaa keessaas taa'u hin badawaan. Wayi wayi mataan. Akkamiin sii galchan saa? Dhaggeeffadhu naa galtee jirti. Bas laal akka akka hiriyaa tiyyaa hin jaan akka hiree tiyyaa malee akka na'aaf rabbiin tola keessaa na baasaa akka ollaa amma akka hiriyaa ittiin sirbaa jette mudhii sukutaa bar mudhii sukutaa bar. Saniifuu. Ni sirba akka akka abulutti sirbeetee ni sirbeete mudhii sukutamu. Akka abulutti sirbeeteetiin mudhii sukutamin utaalan malee hin caccaban kufan malee. Ani dureenuu dubbiin siif hin galtu ati manuma kana keessa taa'e. Maal isaan akkanaa kun? Kootu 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 siif galchaa kootu kootu. Ajaa'ibuma qabdi jaartiin ajaa'iba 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 rabbii kana hay ganda keessa deemtee ani ganda keessa isii ganda keessa deemi hin jenne ganda keessa deemtee hiriyaa isii siree mana hirribaa laalte majlisa laalte anis akka sannaa gootu malee wayii dubbidha namni tanuma keessaa isaanis makaddaa akkanaa qabaachuu turan majlisa akkanaa qabaachuu turan dalagatanii obsaan akkisi keessaa ba'an akka aburuutiin ta'a. Lakkuma guddachaa deemtu jaartiin xiqqoo na'am aqliin akka tokko taatee jirti. Akka aburuu naa godhi nuti ilmaan guddifna ijoollee gurguddoo ta'e ilaali uummanni ilmaan hin qaban. Ilmaan hin qaban uummanni nuti ilmaan gurguddaa guddifachuu jira. Ilmaan keenya barsiifachuu jira. Yoom nuti dhaqqabne majlisa biyya namaati. Boruu kan isaa deemna. Guyyaa kaa'a nuun jaan hin beeknu. Kana isin ana majlisa mina haana majlisa majlisa ajaa'ibaatiin fadha. Hayi boo maal isaanii maraatte? Ati nama ati nama. Annaan bishaan kana sitti naqee gisee si wajjin haasa'u agartee dubbiin ittiin haatee bishaan. Ittiin beektu. Ani fadhu jireenya shilingii kana hin fadhu. Iloomiitiin miskiinummaa tana si wajjin jiraadha isa. Afata ineenaa kan. Iloomiitiin si wajjin jiraadha. Hayyee. Haa. Dhaggeeffadhu Alaamtii dhaggeeffadhu. Namni nuti ilmaan guddifnaa. Amma uummanni ammaati mana isaanii dheeyitee mana isaanii kana majlisa siree hirribaa lallaaltu kana uummata kan beektaa uummata laal uummata ammaa miti laal yuutuub eegalanii dhaggeeffadhu. Maali yuutuub? Warra yuutuub jaanii nagarree musalsala musalsala na'am diraamaa jaanii warra ama 2 fi ama 3 fi ama 4 musalsala mattalanii musalsala dalaganii diraamaa dalaganii dila san cufa akkasiti nutis eegalle nutis nuuf bu'aadhaamti. Nama eilii qabuutu yuutuub irraa maallaqa gabbuufata. Ati eenyuma yuutuub irraa maallaqa itti gabbuufata nuti beektaa? Ati dachuma dongori amma masaa sagaraa ammaa maali? Ati sammalee maal beekta? Sa'aa wayii. Nan beektu ani ilmoo warra dirree dhawaati dhaggeeffadhu. Warra dirree dhawaa warra dirree dhawaa Dhaggeeffadhu. Wal caqaachuu kun bara. Laal Aamina siimoo amma faatatu laal jiruu gaazee gaazee natti hin godhin. Jiruu gaazaa fi soogidda olii idaamtee natti hin godhin. Ani ilmaan siraatti haa guddifadhu. Dhageessaa? Akka abuun jira. Laal ni bira hin direetu. Sitaati teenyee hojii akka rabbiin du'a waliin nu fide kana gale teenyee tana keessa rabbiin nu baasa. Imaana sabrii godhan waan namaatti ijachin baasiin anis akkas naa godhu anis akkasiin ta'a. Akkasiin hin ta'u rabbi dhagaa olarraa. Akkasii miti. Rabbitti dhagaa olarraa. Akkasii miti. Ani si wajjin jira. Yoo laal naaf hin kaa'in mana hirriibaa yoo naaf hin kaa'in fadhi akka hiriyaa tiyyaa yoo akkasii sharma naaf hin godhin ani si wajjin hin taa'u. Arraas garuu si wajjin hin taa'u ammallee abbaa ta'u fadhee si biraatiin. Leesh. Hin fadhu ani. Hayi majlisaan deemtaa? Akkanaan jettee gadi hin bahin akkaan nama bira dhaqee naasoo inni na godhu jirta. Mana fokkotaa kana keessa na keessa musalsala ilaalin naan jetta. Akkamitti si wajjin jiraadha? Laal haadhaamtii dhaggeeffadhu. Musalsala wayiin ilaalii siin jeef laal ijoollee qabna taaka jii laal ijoollee qabna. Namni ijoollee qabu musalsala taa'ee ijoolleen hin agarree musalsala kanaatu sammuu keessa seenaa taaka jii. Musalsala achi teessee haa jettee ilaaltu kana ijoolleen ummaan teenya maal laalti jedhanii achi gara galanii ilaalan. Gisa akkasii ilaalan qaraatiin sammuu keessaa baateeti musalsalii mataa keessa seenu. Waan musalsala ilaalii si jeef waan biraati miti. Musalsala kana keessa waan baalagee, waan hin taane, waan hin fakkaanne as keessa musalsala kana keessa namni taa'ee laalu kana waan biraatti keessa jira. Ijoollee narraa barsiisin, ijoollee qaraatiin, musalsala bantee ilaalii waan isin jeef Amina haadha abdii musalsala ilaalii miti ijoollee si jala laallatee ijoollee musalsala kana akka musalsala sanii Mee taa'anii. walumaa gala mee waliif gallu mee haree? Maal? Mee naaf ati walii Na galu. waliin si teeman. Jaalalti teenya agartee miti. Yoon akkaan si wajjin jiraadhu fedhe agartee miti. Annarraa jijjiirii afata kana narraa jijjiirii harkaa Abshir. Hin fadhu hin fadhu hin fadhu. Abshir. Khalas yeroo Sirraa hin argattetti jijjiira. narraa jijjiiri. Sirraa hin jijjiira. Sirraa hin jijjiira. Abshir abshir. Sirraa hin jijjiira. Khalas. Dhaggeeffadhu. Mana hiriyootis naa hayi. Siifii kaa'e. Kanaas naa hayi. Siifii Mana kaa'e. ijoolleetis narraa tolche. Siifii kaa'e. Saboota dubbii kiyya narraa hin dhagaye. Haadha. Atureenis dhaga'uu Siifii dide. kaa'e. Rabbiin doolaara haa roobu. Gisee doolaara roobe. Qe'ee tola keessa gabbeetiin dhugaa haadha abdii laal. Majlisaa miti laal. Musaxxaa guddaa san si kaayetii laal. Musaxxaa jechuun kan televizyiina guddaa san akkanatti keessa teessee laaltu nagarree. Keessa teessee laaltu sanii si kaayetaa akka Majlisa mina hana. Kanumaatu irra jirtu miti akkana akkana jettee laal. Abu akkanaa miilarra keessee laal. Akkanatti ah guyyaa dheeraa jettee. Mana hirribaa baanta mana hirribaa laal mana karaachaa dhusan agartee mi mana keessa kan mana maraataa bakka san mana san tolcheetii laal qalama sii dibee qalama adii kana Ranjiin bareeddu. ranjii tana irraa silaa garagalchee amma ranjiin tuma qottuudha yeroo akkasitti maallaqni bu'eetti nagarre akkasitti laal ranjii tana sirraa jijjiiree sittaaraa sirraa jijjiiree mana hirribaa hin agarre musalsala bakka achaatu san kaa musalsala keessatti siree Mohaannet fana akkana ciisanii ka jedhanii akka fiilmiitti maxxansan agarre sanii siifiin kaaya mana kana siifiin garagalcha obsi haa namni obsa malee waan roobani. Maal gisee mana garagalchite akkamiin rafna mana garagalchite hoo. Way eessaa dhufte way eessaa dhufte yeroo gootarraa dhufte hoo siifiin Yeroo gootaa dhufu maal baadiyyaadha magaalaa. Baadiyyaa miti xiqqoo magaalaa lafa godhaa ani immoo ani magaalaa keessatti dhaladhe jechuudha siimuu laal magaalaa keessatti dhaladhee mi laal manaan garagalcha gisee si jedhu mana guutuu qabee garagalcha si laal mana kanaan na'am bareechee si garagalchaa namnoo qalti akkasitti noo'a biraa qalama adda addaa si dibee mana kana ampoolii tanaas tirka kanaas takkisi digimbilicii jechuudha garee ati waan akkasii irraa kutami digimbilicii itti si kaayee akkasi ilkeen teetuunis akkanatti ilaal adiin tun no'a no'a si garagaltu si godhee. Haa ilkeen tee bareedduudha. Kana gisa akkasi kofaltu san kaa digimbilicii san diimaa adii gurraacha. Garagaltu. Yaa bashareeffaate giseen awwaan qulqulleerii wajjin haasa'u safaatuma kana isaati mee yoom namaa dhiiste. Safaadhaa miti waan na keessa jiruun narraa gadhiisu jira dhaggeeffadhu haa. Waan bar mataa kiyya mataa kiyya kana kana keessa buqqee tana agarre buqqee na gubbaa teessu tanaan akkanatti waanarraa na keessa gadhiisu jira bar sanii siyaasaa hojjeta qalbiirraa jechuu kiyya siif hin galtooti akkamii si fuudhee mana Amma dhugumatti mana quraanaati sirra jaala akkasii galtu mana quraanaa sirra jaale malee siif hin galtooti. Mana quraanaa timirti beetii baanan san san si gubbarra jaalu malee siif hin galtu akkam goetii si galcha. Waan na keessa jiru siyaasaa hojjira haadhaamgii obsi. Amma dhugumatti giseen maallaqa harkatte naaf bitte amma mijilisa. Ilaal mijilisaa miti karaan si ka'e ilaal. Hin agarre asirraa kaaseetiin Gurra shananii godhannee haala. bakka akkasii qorattisee hin agarre asirraa si kaaseetiin asii si kaa'e. Kanaaf Anniin beekaa bara akkanaa gootu. kanaas bu'eetti ilaal gabaaba miti. Kan agarre almajii dubra gabbu'ee. Akka as ga'u sanii dheeraa sasii godhu. Kunuunsi haala ittiin aaruu sasiituma. Maal beektan? Sardii moo? Ilmaan gurguddaa kana iddoo keenya shaamaa harka keenya Aruuza hin fedhu qaanyiidha nuti amma aruuza bira kunne. Oo feetee si jedha. Waan fedhu aruuza hin fedhu. Oo feete aruuza haala ittiin sii godha haala ittiin sii tumu. Na'am funyaan asiis mul'ata takka jiri anaas si uraa'u. Aboo feenaan si fuusisa malee an sargii hin fedhu an sargii bira kute. Feenaan si fuusisaati. Ati fuula toomaa dhawattee nama deemtaa ni beekaa. Amma akka eeggataa biraan kiyyeetiin amlee amlee qabattee sana gale amlee ati amlee garaa lafaa deemtee ni beekaa. Addunyaa si beesaa hojii qaba buute. Khalaas hayyee khalaas amma dhiise amma dhumatti. Akkasiiti. Waa aadaa amma akka waan Kunooti haadhaamti hoon ani siif hin keenye. Haanuma gad haanuma maalinni akkanatti gadi gadaabuu. Ni fida rabbi akkasitti gisee inni akkasitti maalinni shagagamu. Waan keessa isheen agarreemi risaalaa. Ati bar daftee bar yaa Shariif amma gisee akka lolee lolee dafteetu mana amansiistaa bara. Ee laal gisee risaalaa dhuftee laal akka asitti beetala beetee tamman idaa jaamii gisee akkasitti doolaarii shagagamu jee laal siinuun mari'adhu laal akkumatti laal ni agarree akka huccuu asirra si darbadhee huccuu akka wanta amma wantoota ni agarree wanta sana fudhatiin akkana si qabeetti laal asirra si kaa'ee haadhaabdii hayya haadhaabdii hin deemu haadhaabdii haadhaabdii jeetiin asirra si kaa'ee makiinaa raawus hin qabu akkanatti si fiiga Hai amma na fuudhe haa. Amma hin danda'u haa amma wayii maallaqa harkee. Amma na fuudhe haa. Maalinni ilaal maalinni humna qaba laal. Maal yeroo san ati akkana si qabee asirra si kaa'ee yoo si si fiigu san humna humna xiyyaa miti humna maallaqa asirra si kaa'eetiin magaalaa si geesse. Magaalaa si geesse dura laal kophee raayii si eega. Ani huccuu niin qaba huccuu taniin qabu uffachuu dadhabee diniyaan qabu huccuu mana keessaa giseen dalagadhee niin bitadha ani huccuu fi dahaaba niin bitadha niin qaba hanga mataa fi yaabboo bas malma kana narraa jijjiirii. Sirraa hin jijjiiru. Huccuu fi ilkee fi mata dabarta ilkeen jaas bareeddu. Ha jijjiiru. Adii aannan loonii fakkaata. Dhaqaba hajijjiiru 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 rabbi nurraa jijjiira rabbi. Tamam. Akkasitti anis Amiin. akkasitti si jijjiire gisee rabbi nurraa jijjiire akkasitti si jijjiira waan cuma si fi godhaa sheexaa lafirraa naari akkasitti haa rabbi jee. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Daawwattootaa fi hordoftoota maraajee. Mee akkasuma laalaa isin Oromoon maliyoonaa nuti ilaala garteen waan biroo takka illee hin feenu like share nu godhaa nu guddisa. Nuti yuutuubaraa ammaan tana lafaa Akkasii. waan ammaan tana jeellee akka inni naa godhullee abdiin firraa qaba tana duraa aareetiin laal afaan akkana eegaa bakka zeegaa gartee mina qabbaneessa kunoo siif hin godha jee waadaas naa seenee jira. Isin gaa akkasuma yaa Oromoo like share nu bira dhaabbata. Dhaggeeffadhaa dhaggeeffadhaa anis akkasitti halaal obboleeyyan keenya isin malee Oromoo malee nama biraa hin qabnu. Eeywa! Eegaa. Hayya! Oromoo obbolee waliin qabnu akka silaa subscribe fi Like. share fi like Nu bira- dhaabbadhaa. nu guddisaa. Ijoolleen direedhaatis akkasitti laal akka warra direetti akka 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 Oromootti akka Oromoo bal'ootti akka Oromoo kudha takkaatti akka afran qallootti akkasitti nu guddisaa subscribe share walii Like. dabarsaa laayikii godhaa wassalaamu alaikum warahmatullahi.